Hayya hordoftoota yuutuubii Fayyoo Jaalala, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Ani baay'ee nagaa kiyya, galata Waaqa haa ta'u. Hara jechuudha. Jiraadhaan buna nu buusiin jedhan. Buna kana buusimeeyyuu hara buna buusuun na dabbaree dhidheesseera, asuma taa'itii nu buusi, ani immoo qafataa hidhee taa'ee silkii qorqoraa taa'een dhugaan jedhan. Na ishi jedhee buusa moo na ajajama moo naan ajajamu? Garuu jiraan baay'isee hin ajajama. Buna garuu ofiisaa fataa jedhee taa'ee dhuguu jaallata. Buna ho'aa ho'aa isaa dhuguu jaallata. Buna isa lafatti hadoochanii qorrisiisan, ishee cabbooftu, bishaan bishaan jettu inni hin jaallatu. Na buna ho'aa dhuguu jaallata. Dafee dhuguu jaallata. Kanaaf amma amalli isaa akkas waan ta'eef ani immoo ishii jedhamuun jedha. Naa buna na buusiin jedhaani, har'a qaata gale manatti waan ta'eef yeroo ala kana jira. Ala kana silkii qorqoraa jira jechuudha, feesbuukii ilaala. Kanaafuu yaa'u piraankii miti, piraankii miti. Kanumatti akka waan kaameeraan hin jirreettidha kanaan jechaaniiru. Yoo kaameeraa arge viidiyoodha jedhee tolee jechuu danda'a. Yommuu akkasumaan ta'e immoo baakkishinaan jechuu danda'a, diduus danda'a. Asumti nu buusa abboo jechuu danda'a. Kanaaf kaameeraa akka hin jirreetti, akka waan calliseema, akka waan hin jechaan hin jirutti jechuudha. Akka kanaan ilaala jechuudha yaada isaasti. Maalumaafuu na hordofaa isiniin jedha. Amma buna dhiyeesseera, jabanaa bichaatu ganaa dhufa malee ixaanillee qophaa'ee jira, bunnis kun qophaa'ee jira, qursiin qophaa'ee jira isiniin jedha. Ala alaa nawwaama. Kootu ka bunni bahee jira bara. Bunni baheera, seeni. Kootu. Buna koon fideera. Mani karaan kun immoo nama xaxaa ishii. Mataan kun dhukkubaa. Maaliif? Ixaan aarsin immoo? Elle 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 elle. Jira. Kakuun kun immoo nama rakkisti. Ixaana qabadhaa. Jira. Buna nu busimee irra na dabbare bunuma. Maali jirti? Buna buusuu dhaabee? Dhuguma maal ta'a buusiretti fataa hidhee silkii ilaalaa har'a naaf haa darbu Waaqa. Miila koo walirra diriirfadhee taa'ee. Kun alaamaa biraa qabda jechuudha. Miila koo walirra naqadhee taa'ee. Na miila koo walirra naqadhee taa'ee. Tiktookii hoo baba. Tiktookii ilaalaa. Tiktookii ilaalaa buna dhuguun barbaada. Maali? Hiree basimaan kakuu. Jara dafitaa qabbanaa jira bun. Haa cabsitu. Gara keetti buutu. Maal achi taa'ee buusu nama nama buustee? Maal maal natti gadhiiftee? As teessee buustaare? Kottu akka. Fataa hidheen taa'ee dhuga isheen immoo. Kottu akka ati ajajamaa amma akkamiiti, kottu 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 dhugatamuu qabda. Qocha mana kenna. Yaa. Bebe. Kottu kottu ishii taa'e taa'e bakka. Taa'e. Maal buna buusu kana seete na? Fataa hidhee taa'e buna. Buna dhuguu barbaade. Innaa sitti siqee taa'uu laata? Maanni sirraan fagaadhe moo kun? Anaaf maankaa lamatti naa godhu. Fiigee maankaa tokkotti itti godha. Yoo irraa hanfatteef jechuudha. Buna garuu baay'ee na barbaachiseera. Osoo buuftee naa kennite natti tola ture, garuu buusi waan naan jetteef tizaazima kee darbuun jedheen malee guyyaa guutuu buna waan hin dhugneef baay'ee buna ariifadhe. Bakka ishii maal taa'ee nu buustee ani koo taa'ee fataa hidhee buna dhuguun barbaade. Kastii bakka. Har'a gaa'isa akka warra fiilmii hojjetan jiranti kana miila koo irra naqadhee kasti buna dhuguun barbaade. Maalli hinaaffatti qabamu akkamii ishii jettee kaate? Cama laqamteetta. Maal dhirsa irratti duruu camallaqama. Qarar godhi buusi gaa'ela. Dhugaa rabbii buna buusee hin beeku. Akka ijaan daanqoo. Jira qarar gootee buusuu qabda malee kanatti furdisteen buusi. Kun soddii taatee na rakkisuu. Si rakkiste. Ay miskiin. Ati koo akka ajajuma baay'ee beekta. Jechaan fudhattu ture? Isa dhaambu. Buna kana daddafee dhuguun barbaada. Qarar gootee buusuu baay'ee atalaa ta'e furdate. Miti? Ka'e bakka maalumaafuu ajaja guutteette waan ta'eef ani hordoftoota kiyyaa jiraan na ajajamu moo naan ajajamuu jedhee kaameeraarra kaa'een ture. Yaa prank miti kun. Kun prank miti. Hordoftoonni kiyya jiraan na ajajamu moo naan ajajamuu isa jedhuun dursee viidiyoo as kaa'e waan ta'eef ati garuu na ajajamtee jirta. Thank you so much, kootu gatiisa. Waan nam karakkarriif. Nafi. Ati taayoo akka abbaa warraatti siin buusaan fataa godhe. Aan dhugaa yoo si dadhabdeettee ta'e si dadhabdee ani reema baay'ee dadhabee hin qaban. Aki bakka fataa godhee si buusa. Ajajamaadha. Ajajamaa, ajajamaa, hoo. Na jiraanni baay'ee tokko ajajamaadha. Ibsummaa dhumti isaayyuu jechuudha. Baay'ee ajaja ni ajajama, kanaafuu jira. Maalitti ani hiree hordoftoota sagalee ol kaasitti fagaattee. Anillee online irra jirtuun seene, nagaa waaqayyo isiniif haa ta'u. Viidiyoo keessa waan jirtuun seene. Yaa akkanumatti haati kakuu haca barbartisee inni ani garuu kaameeraa dura kaa'een jira. Isheen karaa ooltee waan dhufteef monastitti dadhabdee Haa. kanaaf an buusuu barbaade egaa. Isininifillee nagaan bakka jirtan isinitti haa ta'u. Wal gargaarsa aadaa godhannu. Jira garuu sukkaara isa lamatti naqxe, isa alaa kun sukkaara hin qabu. Inni Kunis hin qabu. Yesuus. Hodhu. Hodhu. Kakuun garuu rakkisti. Mwaa. Mwaa. Qursii buna. Jira. Ittiin qaba garuu namni furatu hin jiru. Argite? Namni furatu hin jiru. Kakuu baay'ee as gaggaarii taate mana kan keessatti. Waan hundaa caccabsitii. Dhugaa dubbachuudhaaf jaalaluma isiniif qabnu ibsachuufidha, amma si kan bunas isinii qopheessine, qursa isinii qopheessine, kanumaa gochuuf natti fakkaata. Ati kakuu sanuma kanarratti piroogiraamii akkasii qopheessite. Eegaa jaalala isinii qabnuu fi ajajamamoon ajajamu jiraanii. Jiran immoo hojiif booddee ittiin jira. Jiraan already ajajama, garuu buna yeroodhuma taa'anii dhugan baay'ee namatti tola. Buna namni namaa buusee dhuguu fi ofii buufatanii dhuguu tokko miti. Mitiire? Baay'ee namatti tola, yeroo manuma namaa keessumminnatti dhaqxaniillee yoo buna namni buusee isinii kennu baay'ee namatti tola. Naa kanaaf jecha kanan akkas godheen siin jedha. So beautiful, so namatti tola, so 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 so. Na waan jettuun qabdaa kan bira. Waan an jedhu, nagaan biyya abbaa keessanitti waaqayyo isin haa galchu. Bunaaf nagaan dhabina. Jaartii ofii yoo. Mi'aa. Jaartii ofii. Jaarsa keessanis kunuunsa. Warri dhiira taatanis immoo jaarsa keessan kunuunfadha. Wal kunuunsa, shaa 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 jecha faa zana jecha mana keessa waliin jiraachuudha jedha. Yaa gargaarsi xiqqoon qabdu. Malee dadallananii taa'uun ani akkasin godhu ani akkasin godhuun gatiin qabu. Maanka harka fuula ixaana nyaatti. Kakuu kakuu. Kofiya. Kakuun akkamitti akka buna nu dhuskiistu argitaniittu. Madeedaan kun ikkoo akkattiin kan taa'u akka kakuun hiixattee hin qaqqabneefidha. Argitanii tarree galee ta'a. Kanumaan kunoo kan ixaana fuutee achitti dhangalaastee jirti. Hin agarsiisamu. Kun kan kakuuti. Ilaa. Tarree galee jira jechuudha. Miti jira. Ixaanni as ta'a, jabanaan as ta'a, kun as ta'a, immoo as ta'a jechuudha. Abbaan kakuu immoo as ta'a. Innaa kana fakkaata isiniin jenna. Viidiyoo keenya xumuree jirra. Hordoftoota keenya turtii gaarii isiniif haa ta'u. Isin kabajna, isin jaallanna. Nagaan nu tura.